Hello everyone, welcome to my NFK New Trading channel. In this channel where I will teach you the basic forex market in Afan Oromo. This channel is especially for you guys if you are just starting forex trading. I will explain everything step by step in easy way. So this is big opportunity for you guys if you are Afan Oromo language speakers. I will guide you how to become a profitable traders. Akkasicha baga nagaan dhuftan isiniin jecha chaanaalee afaan Oromooti. Bu'uura warroota ta'an wajjiniin ilaalla jalqaba irratti. Egaa har'a kan nuyi wajjiniin jalqabnu basic concept should be now before starting forex trade kan jedhudha. Akkas jechuun utuu gara daldala keenyaatti hin seeniin yaadnee bu'uura ta'an warreen nuyi beekuu qabnudha. Egaa waan tokko jalqabuu fi beezii marraa kaanee amma dhumaatti yoo deemnedha. Namni tireedii jalqabuu barbaadu tokko dirqamoota warra kana beekuu qabu. Innaa har'a kan wajjiniin ilaallu what is forex kan jedhudha. What is forex kan jedhuu fi forex jechuun gabaabumatti foreign exchange jechaadha. Foreign exchange jechuun immoo global market where the world currency exchange hands at mutually agreed rate jedhama. Akkas jechuun gabaa addunyaa maallaqni saffisaan walii galteen harka wal jijjiiranii jechaadha. Akkas jechuun bakka gabaabumatti forex jechuun gabaa jijjiirraa maallaqa addunyaa jechaadha. Lammaffaa irratti immoo this exchange rate is change every second so the market is constantly fluctuating. Akkas jechuun egaa maarkeetiin kun gaafa muuvii ta'uu jechaadha. Dhaabbataa miti jechaadha. Sekoondii gara sekoondiittidha jechaadha kan inni jijjiiramu. Sekoondii gara sekoondiitti ni jijjiirama. Maarkeetiin zimmadhee ol hin bahu wayii zimmadhee gad hin bu'u. Ni jijjiiramaa jechaadha. Daayinaamikiidha jechaadha maarkeetiin. Voolaataalitii gatii qabuu fi hin bu'aa jechaadha maarkeetiin. Daqiiqaa tokkoo fi sekoondii tokkoof iyyuu ni jijjiiramaa jechaadha dhaabbataa miti maarkeetiin. Akkas jechuun egaa maarkeetiin tokko irra yoo ol ka'ee boris ol ka'aa nafu jechaadha. Bor gadi bu'uu danda'a, meebiis ol ka'uu danda'a. Bakka sekoondii tokkoof iyyuu dhaabbataa miti jechaadha maarkeetiin. Foreksiin jijjiiramaadha jechaadha. Bakka sekoondii gara sekoondiitti ni jijjiirama. Gaafa akkas jennu amma fakkeenyaaf doolaariin tokko British Poundiitti yoo gaafa doolaariin tokko British Poundiitti jijjiirama amma fakkeenyaaf yoo tokko tuqaa 7.5-6 yoo ta'e sekoondii tokko gidduutti immoo birii tokko buusuu danda'a wayii dabaluu danda'a jechaadha. Dhaabbataa miti jechaadha wanti kun. Kanaafuu maarkeetiin sekoondii gara sekoondiitti jijjiiramaa jalqaba irratti kan isin beekuu qabdani. Egaa kaareensii warri nuun jennu warra akka British Pound, US Dollar, Euro, Japanese Yen, Chinese Yuan warra akka jedhaman kuni kaareensii madhamu jechaadha bakka gabaabumatti. Kaarensiin immoo gosa sadiitti qoodamu. Isaanis wajjin ilaalla. Meejir kaareensii fi maayinir kaareensii fi egzootik kaareensii warra jedhaman jiru. Meejir kaarensiin egaa warra akka GBP'n kun fa'aa, USD'n kun fa'aa, Euroon fa'aa meejir kaarensii jedhamu isaanii. Isaanis ni ilaalla wajjin ni ilaalla hundasaayyuu. Gabaabumatti egaa forex jechuun foreign exchange jechaadha. Gabaa jijjiirraa maallaqa addunyaa jechaadha gabaabumatti. Egaa maarkeetiin forexiin kun largest financial market in the world dha. Akkas jechuun biyyitii baay'ee birrii gurguddaadhaan irratti taa'amaa ooludha jechaadha. Akkas jechuun amma fakkeenyaaf kaareensii warri nuun jennu warra akka forex warra jedhaman forex market warra jedhaman kaarensiidha jechaadha. Isaan fakkeenyaaf forex jechuun walitti qabama isaa foreign exchange ta'e garuu gaafa gara tireediitti dhuftan immoo forex jechuun warri forex jedhaman warra akka kaareensii warra akka fakkeenyaaf GBP USD, Euro USD, USD Japanese, USD Chinese akkas jechuun konvertii gootanii warri kun biyyitii isaan guyyaatti taa'aa oolan warri kaareensii jedhaman kun maallaqooti biyyaa guyyaatti kan isaan ittiin kaareensii taa'aa oolanii tiriliyoona 5.1dha jechaadha. Tiriliyoona 5.1dha maarkeetiin guyyaatti kan inni muuvii godhu jechaadha kaareensii irra kan jiru guyyaatti. Akkas jechuun egaa namni dhuunfaan kamiyyuu maarkeetii raanii gochuu hin danda'u jechaadha. Maarkeetii raanii kan godhu governimentii fi instituutii baankii fi warra harka gurguddaa qabanidha jechaadha. Birrii gurguddaa kana gashee kan tireedii godhu baankota gurguddaa isaanis wajjin ni ilaalla. Baankota gurguddaa fi
mangistiidha jechaadha maarkeetii kana kan muuvii godhu. Riteeyil tireederii wa indiviijuwaal tireederii nama akka keenya daldalaan dhuunfaa kamiyyuu maarkeetii muuvii gochuu hin danda'u jechaadha. Akkas jechuun egaa fooreeksii maarkeetii irratti tiriliyoona 5.1 gashee namni maarkeetiitti birrii tokko dabaluu wayii qannasuu danda'u hin jiru jechaadha daldalaan dhuunfaa. Kanaafuu dirqama kan taphachiisu mangistootaa fi baankotadha jechaadha, governumentootadha jechaadha. Kanaafiyyuu fooreeksii maarkeetiitti egaa akkuma ilaaltanii tiriliyoona 5.1 gibiyyitiin guyyaatti taa'u. Niiwuyoork stook ekscheenjii irratti immoo biliyoona 22.4 jechaadha vooliyuumiin guyyaatti tireedii taa'u. Istookii gaafannu egaa warra akka Appiliin jiru, warra akka Teeslaa, Naviidiyaa, bakka istookiin gara Ameerikaa keessa 100 oltu jira jechaadha. Istookoti kun gibiyyitii isaan guyyaatti ittiin ta'anii biliyoona 22.4 jechaadha. Akkas jechuun kanas biliyoona 22.4 gashee namni raanii gochuu danda'u hin jiru jechaadha. Akkas jechuun riteeyil tireederii, indiviijuwaal tireederii warra akka keenya baankoti kun waan isaan godhan ilaallee goonu. Gaafa isaan bitan ilaallee binnaa, gaafa isaan nagadan ilaallee nagadna malee namni kamiyyuu daldalaan dhuunfaa wayi riteeyil tireederiin maarkeetii muuvii gochuu hin danda'u jechaadha. Galaas keessa miiliyoon nuti iyyuu hin jiru. Laawundi isaanii biiliyonaadha guyyaatti kan isaan tireedii ta'anii. Tookiyoo stook ekscheenjiinis akkasuma biiliyoona 18.9 guyyaatti kan inni gibiyyitii taa'aa oolu. Akkas jechuun baay'ee gurguddaadha. Akkuma yaaddan kana miiliyoonii keessa hin jiru. Biiliyoonaaf tiriliyonaanidha jechaadha maarkeetiin guyyaatti kan inni ol ka'ee gadi bu'aa oolu. London stook ekscheenjiinis akkasuma biiliyoona 7.1 kan inni gibiyyitii taa'aa oolu jechaadha. Akkas jechuun egaa no one have to run the market. There is no have ability to run the market. Retail traderiin dandeettii maarkeetii raanii gochuu hin qabu jechaadha asirratti. Egaa maarkeetii kun immoo yoon banaadha yoon cufaadha kan jiruu fi maarkeetiin 24 hours 7 day banaadha garuu riteeyil tireederiin kan inni tireedii gochuu danda'u torban keessatti guyyaa 5dha. Definootii amma jimaataatti riteeyil tireederii warra akka keenya tireedii gochuu hin dandeenya jechaadha. Definoo banaa jimaata cufaa jechaadha, jimaata galgala nu biraa. Akkas jechuun egaa jimaata definoodhaa kaasee amma jimaataatti maarkeetiin kun banaadha jechuun definoodhaa amma jimaataatti nuun maarkeetii kana tireedii gochuu hin dandeenyu jechaadha. Seetaap waan ta'u jira. Gaafa seetaappii nuun itti amannu, seetaappii nuun itti biliif goonu gaafa dhufuudha jechaadha kan nuun maarkeetii gallee taphannu malee. Akkas jechuun torbanitti guyyaa nuun taphannu tokko ta'uu danda'a, 2 ta'uu danda'a, 3 ta'uu danda'a. Guyyaa torbanichi guutuunis tireediin godhamne jira. Guyyaa torbanichi guutuunis tireedii godhamu jira jechaadha. Akkas jechuun maarkeetiin banaama ta'ee fi definoodhaa amma jimaataatti tireedii godhama jechaadha. Guyyaa seetaappiin beest jedhamu namatti dhufedha kan tireediin godhamu. Egaa maarkeetiin kun yoom cufama kan jedhuu fi maarkeetiin kun kan inni cufamu immoo wiikendii irrattidha. Qidaamee sanbata guddaa cufaadha jechaadha maarkeetiin. Egaa asirratti immoo kan wajjiniin ilaallu who is a trade forex kan jedhudha. Akkas jechuun kan tireedii godhu eeyuudha kan jedhudha. Tireedii forex kan godhu eeyuudha kan jedhuu fi central bank and governmentiin godhu warra namas ni jira. Warri kuni warra harka guddaa qabanidha maarkeetii raanii warra godhan. Bank and large financial institute trading godhu, large commercial company trading godhu, retail traders jechuun immoo individual trader warra akka keenyaadha jechaadha. Warra akka keenya trading goona nuunis. Akkas jechuun nuun egaa tireedii gaafa goonu dandeettii maarkeetii muuvii gatii gochuu hin qabnee fi waan baankoti kun godhan goona jechaadha. Amma fakkeenyaaf central bank warra akka central bank and government jedhaman kun baankota warra kan mangistii ta'anii jechaadha. Amma fakkeenyaaf Federal Reserve Baankii most powerful to run the market warra jedhamudha. Warri kun Federal Reserve'n kan Ameerikaadha. Kan USA gaafatu powerfully harka guddaa kan taphatu maarkeetii keessatti raanii gochuudhaan birrii guddaa gashee kan taphatu Federal Reserve kanadha jechaadha. Baankotii kun walumaa galatti Central Bank Government warra jedhaman kun Federal Reserve'n jira, Europe Central Bank'n jira, Bank of England'n jira, Bank of Japan'n jira, Swiss National Bank'n jira, People Bank'n jira, People Bank of China''n jira. Akkas jechuun egaa warri kun amma Federal Reserve warri kun jennu kun yeroo baay'ee maarkeetii isaan raanii godhanii warra USD wajjin ol qabatedha jechaadha. Federal Reserve kan inni raanii godhu gatii kan mangistii Ameerikaa ta'e Federal Reserve'n kun yeroo baay'ee kaarensi USD doolaarii wajjin ol qabatedha jechaadha kan isaan raanii godhanii. European Central Bank nuun jennu immoo
yeroo baay'ee kaarensi yuuroo wajjin ol qabatedha. Isaan immoo kan isaan tireedii godhan jechaadha. Kan Yuuroop gatii ta'ee fi Yuuroop sentiraal baankii gatii ta'ee fi maarkeetii yuuroo wajjin ol qabatedha jechaadha. Kan isaan yeroo baay'ee raanii godhanii jechaadha. Baank of England warri nuun jennu immoo kaarensi England keessa jiru GBP isa nuun jennu Great British Pound isa nuun jennudha jechaadha. Yeroo baay'ee kan isaan muuvii godhan kaarensi biyya isaanii fi baankii biyya isaanii gatii ta'ee fi yeroo baay'ee Bank of Englandiin kun GBPdha jechaadha kan inni raanii godhu. Bank of Japan nuun jennu immoo akkasuma kaarensi Japan yeenidha jechaadha. Yeroo baay'ee kan isaan muuvii godhanii akkuma biyya isaaniittidha jechaadha. Yeroo baay'ee kan isaan muuvii godhan egaa walitti dhufanii isaatii maarkeetii taphatanis jiru. Overlap kan jedhus jira. Isas wajjiniin ilaalla. Yeroo baay'ee baankiin biyya isaa kaarensi biyya isaatiidha jechaadha kan inni muuvii godhu yeroo baay'ee. Retail trader egaa asitti immoo Bank of Large Financial Institute warri jennu kun immoo warra akka baankii dhuunfaa amma fakkeenyaaf big baankiidha egaa warri kunis dandeettii maarkeetii muuvii gochuu qabu garuu akka warra kanaa akka warra sentiraal baankii warra amma isiniin jedhanii jechaadha kan isaan muuvii godhan. Darbanii liquiditiin gaafa maarkeetii irratti xinnaatudha jechaadha. Kanis intradeeyidha kan isaanii muuvii godhan jechaadha. Warra akkasii kun immoo amma fakkeenyaaf sentiraal baankii warra jedhamuun warra akka baankii Ameerikaadha isiniin jedheeranii egaa baankii mangistootaadha isiniin jedheera. Warri kun immoo baankii dhuunfaa gaafa ta'an amma fakkeenyaaf Itoophiyaa keessatti warra akka koomershaal baankiin fa'a baankii mangistiidha. Warra akka Awwaash fa'a jiruun warra akka Awwaash fa'aan kun immoo baankii dhuunfaa jedhamu. Egaa warri kun egaa big bank and large financial institute warri jedhaman kun warra akka JP Morgan, City baankii, Deutsche Bank warra jedhaman Barclay, Goldman Sachs warri kunis egaa birrii gurguddaa gashanii guyyaa yeroo hundumaatu hin ta'in sa'aatii alii maarkeetii raanii godhan qabu jechaadha. Large commercial companies warra jedhaman kunis jiru warra akka eejji fandii jedhaman fa'aadha. Warri kun jijjiiruu eejji fandii akkasuma gaa isaanis dandeettii baay'ee maarkeetii muuvii gochuun qaban garuu darbaniitu gaa isaanii bakka badaamni isaanii jechuun eejji fandiin warra baankiitu kun waan isaan godhan ilaalanii godhu yeroo baay'ee eejji fandooti kun. Retail traderiitti gaafa dhumnu gaasii retail traderii daldalaan dhuunfaa warra akka keenya namni tokkoyyuu maarkeetii raanii gochuu hin danda'u jechaadha. Akka baankoti kun itti godhan ilaalanii godhu jechaadha. Baankoti kun sa'aatii isaa bitan, sa'aatii isaan nagadan, seetaappii mataa isaanii gaafa argatan baankoti kun akkas godhu jedhanii gaafa yaadanidha. Akkuma isiniin jedhee tireediin probabilitiidha. Tireedii irratti no one have to perfect. Namni kamiyyuu perfectii mini jechaadha tireedii irratti. Tireediin probabilitiidha bakkaadha. Gimmitii isa jennudha bakkaadha. Gimmitii retail tireederii kana adda balaadha malee retail tireederiin kamiyyuu maarkeetii muuvii gochuu hin danda'u. Warreen baankiin kun godhan ilaaleetu jechaadha kan inni duukaa godhu jechaadha malee retail tireederiin kamiyyuu maarkeetiitti birrii tokkos dabalee ol kaasuu birrii tokkos hir'isuu hin danda'u. Birrii isaa gashee warreen baankiin kun godhan ilaalee duukaa godhaa jechaadha. Yoo dogoggoreen citaa yoo argate yoo sirriitti foorkaastii godhee maarkeetiin akka inni jedhetti deemee fi birrii geenii godhaa jechaadha. Egaa amma forex trading jechuun egaa gabaabaa amma forex kaarensiin maal akka ta'e ilaalleerra. Amma immoo egaa forex trading jechuun kind of conversion of one currency into another. Akkas jechuun kaarensi biyya tokkoo gara biyya tokkootti jijjiirrachuu jechaadha. Converse jechuun forex trade jechuun amma fakkeenyaaf namni tokko USA keessa jiraataa birriin USA keessatti xaqqamamu doolaariidha. Inni egaa gara tiraavilii gara Jaapaanitti yoo godhe namichi kun birrii doolaarii gara USAtii fudhatee gara Jaapaaniin gaafa deemu sana birrii isaa maal gochuu qabachaa dirqama. Birrii Jaapaan yeenitti jijjiirrachuu qaba jechaadha. Yeroo kana gara exchange rate deeme birrii isaa doolaarii kana gara Jaapaanitti manazzaratee wayii jijjiirratti conversion jechuun akkanumaadha jechaadha. Jijjiiruu jechaadha. Gara Jaapaanitti jijjiirratee local currency Jaapaanitti jijjiirratee gabaa achi keessaa bitachuu danda'a jechaadha. Waan baay'ee xaqqamamuu danda'a jechaadha. Akkasuma egaa ammas namni Ameerikaa jiraatu tokko immoo fakkeenyaaf gara Itoophiyaa gaafa dhufu kan inni Ameerikaadhaa fudhatee dhufu doolaarii gatii ta'ee fi gaafa gara Itoophiyaa dhufu dirqama gara ETB birrii Itoophiyaatti jijjiirrataa jechaadha. Achi booddee waan bitatu bitataa jechaadha. Akkasuma conversion jechuun doolaarii tokko birrii tokko gara birrii tokkootti jijjiiruu jechaadha. Akkas jechuun namni kamiyyuu bakka tiraavilii godhee biyyaa ba'eennaani dirqama birrii biyya isaatii gaafa dhaqee converse godhatu gara exchange rate deeme namichi kun gabaabaamatti forex trade irratti hirmaateera jechaadha. Egaa
baay'een seelii immoo akkamitti goona kan jedhuu fi gaafa fakkeenyaaf amma kaarensiiwwan kun jiru jechaadha. Kaarensiin kun inni karaa bitaarra jiru kun kuwit kaarensii jedhama, bees kaarensii jedhama. Inni kun immoo kuwit kaarensii jedhama. Akkas jechuun yuuroo USD'n tokko yuuroon tokko USD'tti birii tokko tuqaa 3.762 jechaadha. Maaliifii bees kaarensiidha jechaadha. Ammasitti gaafa isin baay'atanii kan isin bitaa jirtan jechaadha asitti bees kaarensiidha jechaadha. Gatii bees kaarensii inni jalqabarra jiru yeroo hundumaa inni karaa kanaa jiru kun bees kaarensii jedhama jechaadha. Kanaafuu where you trade forex you are always buying one currency while selling another. Amma fakkeenyaaf kaarensii tokko baay'achaa jirtu taanaan isin amma yuuroo baay'een jedhe taanaan yuuroon hin kaa'aa jechuudha. Amma fakkeenyaaf gaafa yuuroo bitu yuuroon hin kaa'aa jechaadha. Ni gaafa bitu akkasuma immoo doolaariin hin bu'aa jechaan jira jechaadha. Isinii galee gaafa kaarensiin tokko hin kaa'attanii yaaddanii kaarensiin jalqabarra jiru bees kaarensiin hin kaa'attanii yoo yaaddanii kaarensiin kun immoo hin bu'aa jechaa jirtu jechaadha. Isinii galee akkas jechuun yuuroon beeziidha jechaadha asirratti. Bees kaarensii jedhama inni karaa jalqabaa darbu inni itti aanee jiru immoo kuwit kaarensii jedhama jechaadha. Akkas jechuun yuuroon tokko doolaarii tokko tuqaa 3.762 jechaadha. Biriin doolaariitti bitu. Yuuroon tokko gaafa manazzaramu doolaarii tokko tuqaa 3.762 ta'a jechaadha. Isinii galee akkas jechuun inni jalqabaa beeziidha jechaadha. Bakka kaarensiin kamiyyuu jalqabarraa dhufeenna beeziidha isadha jechaadha kan isin bitaa jirtan. Isatti aanuma maal gochaa jirtu jechaadha nagadaa jirtu jechaadha. Amma immoo kan wajjiniin ilaallu tireediing probabilitiidha. Akkuma jedhamu egaa tireediin tapha carraadha jechaadha malee namni kamiyyuu perfeektii ta'ee taphachuu hin danda'u jechaadha. Perfeektii shuurii 100% ta'ee namni kamiyyuu taphachuu hin danda'u jechaadha. Every trade outcome is random no matter how confidence you are. Amma konfidensii mataa keessaniitu qabaattan iyyuu tireediin tapha carraa gatii ta'ee fi yeroo hundumaa wiinii gochuun hin danda'amu jechaadha. Akkas jechuun garuu however we can increase the probability of winning developing an edge. Akkas jechuun carraa mo'uu keenyaa guddisna malee yeroo hundumaa perfeektii ta'uun hin jiru jechaadha. Cituun jira nyaachuun jira jechaadha. Edge jechuun asirratti ga'umsa sannuu fiixee jechuun istiraateejii jechaadha. Akka tireedii irraatti istiraateejii keenya jechaadha. Istiraateejiin keenya akka nuuni birrii cinnu caalaa birrii baay'ee geenii wayii piroofitii goonuudha jechaadha. Kan inni nu godhu eejii keenya irra geenya jechuun birrii cituu caalaa birrii nuun geenii goonutu baay'ata jechaadha. Warreen kana sadan maastersii gochuu qabdu. Jalqaba irratti mitoodii mala qabaachuu qabdu jechaadha. Mala ittiin taphattanii jechaadha. Gaafa bittanis gaafa nagaddanis istiraateejii mataa keessanii mala wayii meetodii qabaachuu qabdu jechaadha. Lammaffaa irratti immoo monii manaajimentii jechaadha. Monii manaajimentii manaaj gochuu qabdu. Har'a meeqan citaa, har'a meeqan nyaadhaa kan jedhu manaaj gochuu qabdu. Sadaffaa irratti immoo maayindiseetiidha jechaadha. Most powerfulidha gaafa kun. Maayindiseetiin keenya waan baay'eedha jechaadha gaafa nuun tireedii taphannu kan inni nutti himu. Tireedii keessa sodaan jira, giriidiin jira, giriid ofittummaa, sodaa, iigoo kan jedhamu jira, fiiraa otoomiis kan jedhamu jira. Isaanis ni ilaalla baay'inaan. Maayindiseetiin kun baay'ee maayindiseetii keenya paawarfuulii goonee gana ba'uu qabna jechaadha. Kun immoo siroo ispiriyaansii malee kan dhufu waan argite akkaatti jijjiiramu jechaadha. Ispiriyaansiima keessa dhufaa deema. Kanaafiyyuu maayindiseetii jedhu kana qofaatti bal'inaan ni ilaalla jechaadha. Amma immoo kaarensi peeyir endi neem kan jedhamu achi moggaasa maqaa fi birrii akka itti moggaa'e. All currency are identified by its own ISO current code. Akkas jechuun kaarensiin kamiyyuu kaarensiin amma fakkeenyaaf US doolaariidha. Amma kun US inni jalqabarra jiru United States jechaadha. Kaarensiin kaantirii bakka bu'aa jechaadha inni jalqabarra jiru. USD jechuun dura US jennee gaafa jammaru kaarensii kuni kaarensii biyya tokko kaantirii bakka bu'aa. Diin kun immoo doolaar isannu kaarensiidha jechaadha. Akkasuma Great Poundidha kun immoo Great Britain kun kaantiriidha jechaadha. Poundiin kun immoo kaarensiidha jechaadha. Akkasuma GBP'n immoo Jaapaanidha. Jaapaan immoo kaantiriin akkasuma yeeniin immoo kaarensii isaaniidha jechaadha.